Kooriyaa kaabaa keessatti akkaataa rifeensitti murattu kan sitti himu mootummaadha. Kooriyaa kaabaa biyya seerri isii baay'ee nama ajaa'ibsiisu qabdi. Fakkeenyaaf Kooriyaa kaabaa mootummaa malee yookiin waraana mootummaa malee eenyuu ta'ee konkolaataa qabaachuu hin danda'u. Namni channelii kanatti haaraya subscribe akka nu gootan laayikiidhaas hin dagatinaa share godhaa akka viidiyoon kun nuuf bakka hunda wal ga'u. Eenyuu ta'ee akka barbaadetti rifeensa murachuuf mirga hin qabu. Seera mootummaan mirkaneessee qofatti murachuu dandeessa. Namni tokko yooniif yakka hojjete maatiin isaa hundinuu yakka inni hojjete san waan yakkamaa ta'eef wajjin qooddatan. Defiishinii sagalee mootummaa dubbatu sadii qofaatu hayyamama. Diraamaa yookiin sirba nageenya mootummaa of keessaa hin qabne kamiyyuu hin hayyamamu. Abbaan qindeessees seeratti ni dhiyaata. Intarneeta seenuun seeraan dhorkamaadha. Waraana mootummaatii fi maatii isaanii qofaatu fayyadama. Akkasuma ammas barattoota yuunivarsiitii warra filatameetu kompiitaraan barata. Akkasuma ammas kompiitarri Kooriyaa kaabaa sirna kompiitarii nuti fayyadamnu windawii kanaan hin fayyadaman. Akkaataa Kooriyaa kaabaa itti hojjetetti kompiitara Red Star Kooriyaa jedhamuun beekame irratti turistiin Kooriyaa kaabaa daawwachuudhaaf biyya biraarraa kaatee yoo kan dheetu taate mootummaan hojjettuu mootummaa tokko keessaa nama tokko ramada kan isaa wajjin deemu. Akkasuma waan ammas hojjetu tartiibaan hojjeta. Yoo ofii isaatiif bakka bareedduu tokkotti suuraa ka'uu barbaade dirqama mari'achiisuu qaba. Nama jala kaayanii wajjin deemu jiru san. Lammiin Kooriyaa kaabaa ammas bilbilaan biyya isaanii malee biyya biraatti biyya alaafaatti haasa'uu hin danda'an. Yoo akkas hin taane du'aatu isa mudachuu danda'a. Sababni isaa biyya kanatti keessatti namoonni tokko waan sababa akkasiitiif jecha lubbuu isaanii dhabaniif jecha. Akkasuma ammas lammiin Kooriyaa kaabaa biyya isaanii malee biyya biraa imaluu hin hayyamamu. Yooniif kan dhoksaan imalu taate kan qabamu yoo qabame ammas adabameeti nis du'aa isa mudata.